began. Askabi sireebbisa. Bara namni qajeeltuu ta'ee balbala namaarra deemu kennituu ta'ii biyya hundumaa. Sababa sireebbisa. Sochoosi lafaa miila gata. Ani gindil jettee na dura dhaabatu fi askara gara fuula gata. Gindil jedhanii akka jaartii gabaadhaa alwaa dhayan. Sochoosi miila. Loonii bakkeetti askar inni sun hin socho'ii maqaa maal ta'e turbaan sun duroo nama turuudha. Askaban erga keessi eebbisa. Namas ta'e guddaas ta'e beekaas ta'e wallaalas ta'e eebba kee dura kan dhaabata qomi faana. Eebbisi na gochaa jira. Miila kee fuulduratti tokko tarkaanfatu dhaabata. Faanni miila kee irra mana kana keessatti tarkaanfate kun dhaqee dirree kakuusaarra hayeeche. Saba keessi eebbisa maal oolleef zarii kee keessatti amma akaakayyuu torbaa olitti namni deemee nama kanatu hin argamin. Saba darbate. Askabat namni waajjira isaa keessa warra kaaniin ifatee gadi baasee siin immoo sadii ol ka'ee si akeessuuti. Askabat Waaqayyo gooftaan koo bara 2016 kaasee sababii addaa tokko uumee lafatetti mana jaarrattu siif haa kennu. Sababii tuumame. Asteeri rasimboo kan ka'e askabar kake. Asteeri rasimboo kan ka'e garii gidduutu isheen dhaabattu yaa asteer mootitti maal barbaaduu dhufte jedhee namichi akka gaafate utuu hin gaafatin maal barbaaduu dhufte jedhanii si haa gaafatan. Hubateetti dhufi jedhate ilaala. Adda kee di siasa gitu gimana abang di mati kana guru tidak tidak. Tidak dia itu. Sekali malu. Ada di malam desi de kunarra guya kana jel kabe budanga far gula sadawa. Namni ero baye rafi ina manjere sibira ge polisi. Sabada sileppisa. Nama eebbisi na budaayiwa. Asal malu David malu sotti kana bara malu gindil jetti na badine. Sotti nama sotti ko jiwa ayo jigaade. Jadi sotti. Haleluya. Amen ingettu. Amen. Baru makana dari kebenaran ada sifat. Sekarang keke. Saat ini itu setan isi waduh jadi sirenya diberikan fatin kamu bersifat. Udah asal. Milki mana pilih kan. Harami ya kalati afuridiga ke subaranu masih fabanam. Ayo nami to ko olutani karana bana bejeri namana ne. Impana me. Hai. Tisi nama sa diite mar me dinuku mate di ka satu lagi.